كنا كهير أبيه واني هذا ما قل أجرا ما شاء الله كان الرأينا لنا واني إيات الرأي من هدا كيسة تشكسات رنجير بريد ما شاء الله تبارك الله سياسا إيو في برسو وجين هندمت سياسا ما تندمت نما جل إسيتو مويت أرجعتي أكادورت يمتد وما ديما أجرو لالت حاجة من هدا ترى كنا جري مالتو ديما تري مالتو جنجيرمي مجا وقا لما تري وقا فرق هجرة سياسا بكذا تريسن سنبرقوت سياسا أما كجرو درجة بريت جل إساني أدبتني متأنو ولدتك أبتني كم أنسون بالجنة سياسة دمك قالتوا ما هاجنا نجد ميديا أمارة في قول أبنان ميديا أرموتو في قول أبنان أتي صداتم تبيك نأما أمني أبو لما مغرسا كاليسا I think كاليمو لنقد كاليجرا جراتين توني والجيتي ولتي كل أشياء الرأى والجهي كسبتي دكتور أبي دبتي لما اللي نرى رمني جد هركر ويسيسي تري أوبديو بلتقنا أوبديو تورمو يجو وانتو كو بلتقنام بيكو كقبدو بلتقنام أكد أبدتي حقوما فيته جالتو أمار سنجالتو هذا لو كسيت ألفو مالي سنجالتو كان وري بلتقنا كيسا جرتو متأنو قباجو قبد حقوما فيته جالتو حقوما فيته غافو متوكو أما alaabaa isaanii akka fedhanii qabatan amantii isaanii ekstra itti dabalanii kaarnivaala godhanii suuraa mara maxxansanii olii gad oofanii akka fedhanitti maqaa amantiitiin jirri siyaasaa akka daliilu asoonu beeyne waan barbaadan dalaga alaabaa hidga mangistii amma jiru kana keessatti haraama ta'e jarri halalfatanii Gondar keessatti even Finfinnee keessatti gobba keessa qabatan kunillee hin gahu laala amaarri haga qomceen dhufee piraayim ministeerii ta'utti haga qomceen dhufee difeensi ministeera ta'utti haga qomceen dhufee bulchaa asallaa ta'utti haga qomceen dhufee bulchaa ciroo ta'utti OPDO gurra si calaw amaarri sin dhiisu si tuffiin dhiisu luka si jalaa haruu hin dhiisu sharri sirri xaxuu hin dhiisu kun uumaa isaati dura kana beekuun barbaachisa kun uumaa amaarati akkasi uumame bofa keessa kaayattee bofa dimaana iddee hoo jette iddamoof uumamtee ammallee dabalee si haa hedduus hin jenneen kana beekuun tokkoffa siyaasan amma bakka sadiitti cabuuf deema warra siyaasan beene gurra si calaw amaarri uf dandahee as bahuu jedha Iskindir Naggaa namichi jedhamu shayxaanni goggogaan sun shayxaanchichi sun faannoo walitti qabee faannoon hizbaayyuu haylii jedhanii ka'ala kanaa jarri hafarsaa turan sun nama jaraan deemuun qabu sabni wayita socho'u dhaabni wayii wayita socho'u nama ittiin deemu yoon qabaatiin gara gahuun jiru wanni dheengadda Bahardaaritti mari'atee guyyama inni dhufe san guyyuma Husaamaa Billaadiniin Amaaraa dhufe sani guyyama san masjida irra gabbaatee dhukaaste faannoo jechuun keekeedha taayee danda'a gurra si calaw faannoo jechuun akraarii Bookoo Haraam Amaarati taayee beenu Shimallis Abdiisaa gurra si calaw faannoo jechuun warra mahtabaa baala mahtabuu jechuun mujaahida Amaarati faannoo jechuun kana beekuun importanti ummanni salaalee akka Oromoo salaalee shawaata bishaan facaafattee ixaana arfattu isin fakkaata jarri akkasii miti jarri ka dhufan ka biyya qabatan alaabaa Amaaraa bocanii alaabaa kiristaana Amaaraa bocanii kiristaana Amaaraa jedhu kiristaana Tigree hin jenne kiristaana Oromoo hin jenne kiristaana Bangladesh hin jenne kiristaana Ijiptii hin jenne Phaaphaasiin Amaaraa ka irraa shoomamu waggaa 40 irraa dura Ijiptii irraa namni beeku Masri irraa Masriin sun aranguwaadee bicaa qayyii Amaaraa kan hin qabu ximqata amma jedhu gootu kan hin qabu muka wali qabanii qoraan Oromiyaa gubanii qoraan nufirraa fixanii dachii kenna gogatti jijjiiran kan hin qabu Amaarri tokkochi hin qabu addunyaan tokkochi kiristaanni ka muka fixee bobeeffatee muka fixee addunyaa oolatti deebisu Amaara qofa qoraawwanni ciraniif siyaasa ximqatiin addunyaa irra hin jiru Ortodoksii Raashiyaa keessa jiru ximqatiin kun hin jiru kajar kamar kristal timbute har ka anole mali umraditin by the way umman kuntu fi nisan tufatan takalama antir har ka kana godan san Ethiopia ijjochwan wada fatari tizargalች ijjochin har kalam
harka tokkorra kaayaniit aanolee fakkeessaniit asii qeesii amaara qarcabbee amaara asii gubbaa kahanii amaara jedhe salaales keessa yoo buute tiitisa tata tiitisa beeta kahanii amaara የፖለቲካል ወኒ ጀራ አስረ kahanii amaara ኢትዮጵያ እጆቿን ወደ ፈጣሪ ትዘረጋለች ሀጋም ቤኩት ሀጋም በረደት አኩ መጀሪ ለበርሲንሰንት እጆቿን harka lama godhani qeesii lama sirra kaa'uu qaban ijoochaan akkas harka tokkocha wayita kana goote ijuan harka tokkocha ijuan wanni amaarri dalagu cufti isaa siyaasaa ta'uu beeka gondar keessatti Itoophiyaa kaartaa Eertiraa itti dabalatanii amaaraa masraquun aytoo hanna isaan dhiisu uumaa isaati nama idduun dhiisu vanamii uummanni kun jechuudha dhugaa isinitti himan ispeeshaalii illiitiin isaa kun bakka maal jedhamu summi OPDO'n kun sii galuu qaba walit qabda lammaa magarsaa fidda Jawaariin baafte tokko ta'e intarastii Oromoo irratti walii gali waan amaaraa fi amaarri godhaa jirtu beektaa kaluu kana maal haasaa jiran afaarin jaalataniiti afaar shirixaamuu jaalataniiti afaarin sujuuda bu'u jaalataniiti afaarin shansalaatu jaalataniiti no alaayis waan jedhamu jira egarii luka jaraa dhahuuf amma nama ufitti dabaluu qabda gurmuu waan jedhamu jira siyaasaa keessatti gurmuu qabattu akka ummata keenya kacaaka dogongortee ummata fixee ummata galaafatee ummata qalaabe hin dagat yoo akkas qabatan jiida qara sinitti laga yoo sinii gad ummata qulqulluu afaaritti maxxante iskindir naggaa namichi akraariin keekeen amaara mal godha wanni afaari siyaasaa jechuun kana afaari wanni jarri jala bu'anii Somaalee dhiisanii Mustafee dhiisanii afaaritti maxxananiif afaar islaama diina jiraati wallaalteetii miti garuu afaar aranጓዴ ቢጫ ቀይ ግመላችን namichi tokkochi gabbay afaarin keessa aranጓዴ ቢጫ ቀይ እንኳን እኛ አፋሮች የሚያቋታል jedhan ሚዲያ ሚሊዮናውን harkaa qabatiif ሚዲያ sanii waggaa 6-7 kana gurra si buusaa turan afaar ኢትዮጵያዊ ነው jechuun afaar amaara ነው jechuun በአማራ አገላለጽ አፋር ኢትዮጵያዊ ነው እኛ ኢትዮጵያኖች ፍንጀት በር አማራ ወልገቴ አማራ ሸንለ ወልገቴ እኛ ኢትዮጵያኖች ፍንጀት ሲገለ አፋሪን ቀበተኒ ትግሬሌ ደበለተኒ ኡፈኒ ሲዶ ወይደ አናማ ኦፒዲዮት ያጅራ ትግሬሌ ትግሬ ደበለቴ ሂንሃፉ ጀሪቱን ዱፉን ዮ መርሐማት አፋኤኑ ኤርትራሌ ደበለት ኡመኒ ዳካና ገጅርቱ ኩኒ OPDO'n amma taayitaa qabatanii carraa rabbiin maqaa qeerrootii fi maqaa ummata keenya ka alaatiif ka keessatiin harka isin buuse kana taayitaa gubbaa teettee cooma murattee muka gurgurattee lafa gurgurattee jimaa gurgurattee taa'uu yoo barbaadde simintoo taayitaa nuu qooddee hin dandeette simintoo taatu yoo barbaadde Oromoo tokko godhii humneessi Eertiraallee dabalatan nu dhahuu hin danda'an gaafsan Oromoon guddaadha Oromoon maajoritii gadiin jedhina ol jedha Ortodoksiin Oromoo ol jedhe alaabaa kee kabbaa gadaatiin ol jedhe alaabaan aranጓዴ ቢጫ ቀይን kun siyaasa amaarati amantii miti kun siyaasa alaabaa siyaasati alaabaa siyaasa amaaraa qofa dhumate kanaachi jiru jarri barbaadan amantii keessa godhatan barbaadan biddeena keessa godhatan mirga jiraatu ka jiraati Amerikaan hagam jijjiirte alaabaa hin beeytan hagam akka jijjiirte miti garri kuni waggaa 100 wahiif taqwaam waan jedhan kana taqwaamii kana lafarratti gadi ijaarattee waan qabduuf ortodoksiin qabsoo jaraat keessa madfiidha afaan jaraa jeettii amaarati aadan jaraa kilaash wanni jarri qabdu cufti isaa bakka walgahan cufti isaati gaazexenyaan amaaraa bakka jirutti qabsaa jira OPDO kun hin galu Daani'eel Kibrat qabsaa jira qabsoo ajaa'ibaadha qabsaa jira maalifi namni hin beekne ijoolleen teenya kan beekne boord abaaliidha ETV gubbatti Itoophiyaa biroodkaastii gubbatti ETV biroodkaastii Itoophiyaa miidiyaa Itoophiyaa ka mootummaa san gubbatti maali namichi diyaaqooniin sharranyaan miqqanyaan ajaa'ibaa kun achi keessatti boordi liqamu bar ka barbaade gabbuusiisa ka barbaade ol kaasisiisa tigala bakka inni jiru garte ati filatamee wanni kun paarlaamaa qofa keessa jira agarte no akkasii miti bakka mara jira akka tiitisaa bakka mara bu'a bakka gaanitti jedhu siyaasa ofii wajjin dalagan
arda galgal harka siidhaaniit bor wal gayanii charchitti wal gayanii qorsoo nyaatanii xajjii dhuganii xallaa dhuganii boolla sii qotan. Oromoof Amaarri wal jaalattee takka taatee andinnatee jedhanii harka dhaanii tumaan deemti yoo jettan siyaasan isin hin galle umrii keessan biisunillee biyya taateen dhaabattu akkam malee makka babar wal kabaju Oromoon ufiifu bulchite lafti keenya sararame lafti Amaaraa sararame lafti Tigree sararame Oromoon qostan jettee wayita uummanni jedhe korokkomaa jiraachisuu qofatu Abiyyillee taayitaa gubbaa tursiisuu danda'a. Lammaallee taayitaa gubbaa tursiisuu danda'a. Jawaarillee bakka inni barbaade makiinaa gurraacha ofiitiif manatsirii gurraacha ofii uffatee deemuu ka danda'u kanaa fi kana qofaan dhumate. Akka walitti qabdan kanaan tokkummaa Oromoo irratti dalaga. Intarastiin Oromoo maali? Takka lama sadii afur. Abbaan fedhe lammaan baasee Abiyyi baasee Shimallis baasee intarastii Oromoo irratti Oromoo walii galti. Dhumate. Oromoo miliyoona 65 kan lakkaa'amin akka Baalee Roobee lakkaa'utti 75 kan of jaloo hir'isiste eenyu siin jifachiisa. Har'a Tigree parsantii 4 fi Oromoo walitti liqqaa jirti Amaarri waan miidiyaa harkaa qabduuf. Maal jedhanii? በድሮ ጊዜ ጀነራሎች ብዙዎቹ ትግሬዎች ነበሩ። አሁን ደግሞ ኦሮሞን አካባቢ ነሳትን ጀነራል እንቀቡ ይወር ይሄን ነው ገበ ሄዱበት ከነ ኦቢኤን ዱበታ ደመቀ ነጋሳት ዱበታ አንጋሳት ዱበታ እንጂ ፕራይም ሚዲያ ዱበታ እንጂ አዲስ ሚዲያ ዱበታ እንጂ አርግቴ ዱቢን ክጂባቱን ይወር ደደበኒ ክጂባን ዱጋ ፈካቲ ዱንያ ደብለፍት ረጁ ጀነታም dhugaa fakkaatti sabaaf sablammoonni haga agartee teenshinii jira jijjiiram gahan amma istiraatejin Amaaraa ka jiru faannoo kana heera godhanii abbaa itti godhanii ijaaranii siin dha'uuf takka lammaffaa akka alaayisitti Affaariin dabalachuu itti ammatti Affaariin wanni Affaar miidiyaa Amaaraa agartan Affaar Amaarri waan tokko faarsinaanin waan san awwal ofitti qabee egarii diqimsuuf Affaar baay'ee asirratti kileeveriidha. Affaar lama baay'ee namni hin beekne ziriyaan Affaar lama tokko warra zir asliin isaanii dur Arabaa dhufe warra banii Amiirjiin ijaansanii tokko gurraacha akka kennaa kana. Kanniintu walitti makamee garuu akka gosaa wal beekti. Affaar lama gurraachi sun malee kabiriin barbaadu. Tazarii Arabaa qabdu sun ammallee Abashaa beeku. Dagatiin kan argitee kun sii galuu qabu. Afrikaan Afrikamatti dhiigattu keessa jira kuushii santu kuushiin isin jettan bara Affaar akka jiruuni miti. Affaar seematikii jira, Affaar kuushetikii jira. Ka gara keenyattu jira, ka gara jiraattu jira, ka walitti makame kun illee jira qixxeetti. Masiin feesaa qixxee illee jira. Ammoo siyaasaa tanattanna jedhanii obboleeyyan keenya amma walirratti hin duulu nuti beekama. Oromoon asirratti illee walirratti hin duulu. Walirra duulu hin jiru. Namoo karaa na baasedheen haa deemu karaan ammoo akka Oromootti wal qabannee nu baasu kam akka ta'e hin dubbanna jechuudha. Ijoolleen teenya siyaasaa hiitan asiin dura maal dhagaye Oromiyaa 11 tokko irratti Jawaar amma qawwee deeggaramoo hin deeggaru irratti samoona kana walitti qaayatanii dhagaye. Kun maal mul'isaa aktivistoonni Oromoollee ijoolleen teenya rabbi haaraaramuuf illee siyaasaa akka hin beekne mul'isa. Dhaabni kafaa'oo qawweetti namanu. Kunun beektan sagantaa isaan dubbisan rakkoon keessan dubbisanii sagantaan isaa qawweettiin amanu gabbahee har'a qawween deeggaroo jedhe sagantaa ofii borca jedhu mircaa koomishinii keessallee haqama jedhu barbaachisaa qabanii illee hidhuu hin danda'an jedhu kunuu isin hin galu gabbahanii Jawaarii fi Baqqala Garbaa Dajana Xaafaa kunniin warra irraa qawwee deeggara ani bara wayita isin kafaa of abaa'oo deeggaratti nu naan galu maal jechuudha jarri kunniin bar sagantaan jira adda. Akka Oromootti xiqqoo walitti dhufnee waa jenna jedhan malee sagantaa jiraa walitti baay'isanii Oromoo fayyaduu danda'an sila. Sagantaa jiraa walitti baay'isanii dhufanii maaliif walitti hin baay'e? Jarri sagantaa jiraattu adda adda. Akkatti Oromoo tana hin bilisoomsine jedhanii yaadantu adda adda dhibbarraa dhibbatti. Kafaawwan nagayaan akka Maartin Luuteritti qabsoohinee bilisoomnaa jedha. Waan keenya haqa keenya deeffannaa jedha. Bilisoomnee lan jedha oksii. Tunnen ammoo tunnen illee warri kun illee yaw bilisummaa natsaannati bilisummaa ani baay'ee uummanni keenya yeroo jarri wayyaanee wajjin loltee walloo kanatti wallolan sana isinitti himee ture takkatti isinitti himaan kan galuuf hin gala kan galleef hin galu. Tokkoffaa waraanni tokko hinjifachuuf waan barbaachisu jira waan qabaachuu qabutu jira. Waraanni tokko hinjifatee dhufee
mootummaa wal loluun san cabsuuf waan barbaachisu jira. Sayyoon guutiin namoonni kenna emotionally ta'anii yaw baay'een isaanii dogongoranii beekaa ani kolfatu bakka jiruttis ijoollee marruun beeki. Awwaluma nama Oromoon gumaa wajjiin walirraan baafatiin ganaa hisaab isaanii tasaasab wayyaanee maqamuu jechuun malee. Achitti kufe siyaasan jira. Akka jirri siyaasaan beekneef akka ergamni wahii duuba kana jiru kana ta'e. Teegale wayyaanee kanurraa murtee namichi kun Amboo keessa jira mucaa. Ka jarri yuunivarsiitii keessaa qabdee lukarra jirte miti. Asoo kun jiru takanaaf takkaa dhiifama naa godhaan jedhanii wajjin akka dhuftan. Awwal kun galata guddaa takka. Agartee duuba waan jiruun qoranne namni kenna rakkoo nam tokko as bahee miidiyaa gubbatti waase eenyu inni eessa ture maal dalag yookaan qotti gala. Anyway amma sun taree jira dhiisaa waan warra ammallee wanni gootan abdii kutaa waan akkasiin jiru. Amma ka jiru Oromoon akkamitti tokko taatee intarastii fedhii ofirratti walii galteen jabaattee akka jaarmaya tokko guddaa tokkotti gadi baati. Fedhiin Oromoo maali? Nu Itoophiyaa tana qabannee systematically haga waggaa 100 bulchuu hin dandeenye saba guddaa akka Tigree taatanii inta shamaaqaqina OPDO. Jarnaalli baay'atee usin jedhan ati baay'atuu qabda nama keettu baay'eedha. Reprezentii godhullee baattuu maqaa kan kee maqaa Oromoo santuu nama miliyoona 75 akka baadhee roobee lakkaa'u. Du'an kennallee lakkaa'u jiran kennallee lakkaa'u. Okay? Ummanni sabni haga nagahu kun jarnaala 2 3 shallamtee asirra urjii keetta jedhoo itti amaarri iyyuu kabaluu qabda. Heera addunyaatu si deeggara. Heera samiitu si deeggara. Heera dachiitu si deeggara. Ummata keettu bal'a. Lafa keettu bal'a. Risoorsii keettu bal'a. Kanaa ofirraa dubbachuu dadhabdeen afaan Amaaraatiin maqaa tashoomasitti baasanii saniin saayikooloojikilii daawunii taateen sodaata. Akkamitti nuuf Tigreen takka taane nuti bar Tigree harka 15-20 tarra. Tigree rabbi godhee fi barra habtanyaan gaara gubbaa nutti as duuddee nu yaatte. Jarri tunniin Amaaraaf Tigreen wal ta'u yoo carraa dhabdee Oromoon akkanumatti kabiyyuu fi qabattee tiraaktara walii qooddu taate jarri lamaan tunniin takka taate. Nataazaba. Jara lamaan qofatti hin dhaabatu. Seematiikiin cufti jara jala galti. Hatta Eritiriyaa irraa habtanyaan ati buna kana irraa kuttee jimaa achi erguu dhabnaan maali kun? Buna achi erguu dhabdee xeefii achi erguu dhabnaan kasala asii fechuu dadhabnaan sitti gadduutti. Akkasitti yaaduu qabda. Dura East Afrikaa bulchuuf sabni guddaan argitee Itoophiyaa tana warri Itoophiyaa tana kontroolii godhee nu saame Amaarri beekumsa birrii kennan baratee nu saame tiniin nu xiqqeessee nu salphisee nu bite. Tigreen mallaqa saamte. Tigreen waggaa 30 kana mallaquma saamte. Amaarri aadaa kenna saame, lafa kenna saame, eenyummaa kenna saame lafarraa nu haquuf akka burjinitti muratee dhufee haga gaasaraa haga diishotitti nu bulchaa ture. Amaarri xiixaan gogaan hin jiru. Tigreen ammoo asaabalfiil mallaquma gatteetti. Awwaannis. Tigree jechuun awwaannis. Baay'ee namni hin beekne. Tigree wanni isii wal fakkaatuun awwaannis. Asoo Oromoon tokko jayni ilma abbaa gadaa tokko dhufee har'a Finfinnee kan masaraa keessa jiru taate fooqii san cufa isaa harkaa fudhata. Kaalatti dheeffattee sifaasiin ta'u achitti si qaqqabna jetteeni akka jarri umrii jaraa taayitaa biyya keenya keessatti yaadni goota sila. Nama bara qorqabbii yoon dhahin waa waggaa 3 bara biyyi kadhateef jedhu tura garraa bo imaraaf abbootti bara. Fooqiif bootti. Fooqii Finfinnee keessa jiru haga har'aa jazuurii fi daayirektii illee jara kireeffatee nyaata bara. Jara kireeffatee nyaata. Uummanni kunii fi mataan kennaaf ka jara takkaa miti jarri hanni halaala jedhanii amanu. Nama ajjeesnee zarafuun maafiyaa ta'anii jiraachuu kanatti amanan jira. Ka du'e kun maafiyaa ta'ee jiraatatti amanan. Jagna sitti hin fakkaatin. Rakkoo irraa jarri murannoo sanirra gahan jira. Waan nyaatan hin qaban har'a beerri jiraa qamisii gurraacha tokko uffatti mataa waggaatti ni hiikkattu waggaa tokko kadhaatti. Warri baadiyyaa keessa dhusitti maali. Warri naannawaa Adawaa kun warra zirriyyaa eenyu qabu warra zirriyyaa Eritiriyaa qabu. Warra ummata adii diqaa nu bitaa ture kanaan Darbushiin Ijiptiin Xaaliyaanii makaa qabu. Mallas Zeenaawii maaliif addaan? Maaliif addaan? Bishaan dhiqate. Eertiraa barnamichi. Eertiraa jennaan Eertiraan harki 30 Paawuloodha. Itaalii. Argitee?
mentaalii namaa beekuun barbaachisa. Tigree warri mallaqa harkaa qabu hedduma adawaa kana, ashi'a hedduma shiree kana, aksuum hedduma adawaa shiree aksuumii kana warri ikonoomii paawarii waan mara harkaa qabu. Paawariin aynata lamaa sadii hin qabama. Biyya qabachuu ka dandeettuun kanaan tokko barmoota. Hattee uummata kee barsiifachuu akka amaaraatti jechuudha. Amaarri hatee xajjii fi barmoota wanni nuti benefitiin inni argate xajjii barmoota lafa kenna isaa agarra. Agarraa gobba keessatti lafti inni fudhate kun kennineefiti miti yookaan mattarateetti ofii fudhate. Si galee Tigreen nu saamte mallaqa qabeenya tokko. Namni qabeenya hin qabne kanaaf lafa yoo sii kennan fudhadha. Biltsiginnaa jedhaa diyaaspooraa jedhaa fudhataa qabsaa'aa. Waan harka si gahe qabadhu fudhadhu. Kanarraa si guddichiisanitti waa harkaa hin qabdu. Hin bootta umrii kan kee akka boottuu si godhan qabeenyatti jabaadha. Barmootatti jabaadha. At the same time qabsaa'uu hin dandeetta. Qabataa lafa qabataa qabeenya qabaataa lafa keetitti har'a qabeenya ka qabu silxe. Lafa keetitti qabeenya ka qabu sirra guraagi. Lafa keetitti qabeenya ka gara Baalee kanatti hin faaftu walaa itti ajaa'ibumayyuu. Ati hin bootta hin boohinii wal gahii wal ijaari qabeenya godhadhume waan dandeettu. Har'a qabeenya namni dalagattee nagatettee argatiin siin jedhu jiranatti fakkaatu. Dhugaa dubbachuu. Nama qabaateetu ammallee ijoollee teessa wayita guddiftan. Ani especially ummata Ismaa'iloota keenya kana warra kana gadii kana tamaamota maalii jinni kanneen na ajaa'ibsiisti bara. Ilmaan isaaniitu akka deeman. Ilmaan akkuma barzaafitti ofii guddatu. Daabboo isaan nyaata hin dhugaa argate kuulillee jimaa ofii tunate akkasuma guddate. Addunyaa irratti abbaan ilma isaa gorsaan guddifni Oromoo keessallee Oromoo Islaama. Beetu kan. Har'a Filistiimiin Israa'el qabachuu ka dadhabde abbatu ilma gorsa. Haadhatu ilma gorsa. Har'a Tigree abii seenuu ka dadhabeef abbatu ilma gorsa. Haadhatu ilma gorsa. Har'a Eertiraa yoo namni waan Eertiraa maqaa kaasu iyyaa Eertiraa adda qabattee ka dhuftee buna keenya safarattuuf abbatu ilma gorsa. Haadhatu ilma gorsa. Abbaaf haati ilma oomishuu callaa miti. Dalagaan jiraa ilman guddifta. Wayita guddiftu ilmaa fiicharii isaa itti himaa guddifta. Akkamitti akka biyya kee bulchu itti himaa guddifta. Akkamitti akka Itoophiyaa bulchu itti himaa guddifta. Akkamitti akka Afrikaa bulchu itti himaa guddifta. Akkamitti akka alama irratti waan tokko bakka tokko IMF keessa dalagu itti himaa guddifta. Akkamitti akka Amaara irra oolee siyaasaa isaa Oromoo biyya isaa saba isaa guddisu aadaa isaa guddisu itti himaa guddifta. Kana goota. Ansin beeku Ismaa'il goota. Hin gootu hin kijibin. Aishaan goota. Hin gootu. Qubaan qabdu. Qubaan qabdu. Ekkuma dhalatee kuwaasii taphataa guddatamu jaan. Gaafa achii ol ka'e. Wanta akka inni beeku hin jiru. Ofirraa mucha ofii qabatee tuuta. Mucha beektaa? Mucha zamana. Sigalee. Simple. Biyyi ka qabamuun siyaasa. Biyyi qawween hin qabamu. Biyyi qawwee yoo qabamellee dikteetara akka Isaayaas kana ta'a. Biyya Isaayaas Afoorqiititti lafa qotachuun hin jiru. Mana ijaarrachuun hin jiru. Kasanitti muka dheetanii ilaaluun dandeetta. Wama tokko godhu Eertiraan mirga hin qabdu kanaaf asahaabal fiiliin lammaffaa Itoophiyaa wanni sii wararteef kanaaf. Nyaanni hin jiru. Dhugaatiin hin jiru. Lafti akkasii qaban san ittiin kennu namichi. North Korea Afrikaati. Maaliif qawween dhufe. Anas sibili soomsee ana rabbukum laalaa jedhee gubbaa affanee taa'an. Biyyi ka qabamuun dhaaba siyaasattu wal ijaaree mootummaa jirurraa Oromoon jalatti ijaaramee yoo barbaachisaa ta'e qabsooytee taayitaa keerraa fudhatta. Warra siyaasattu taayitaa dalaga. Warri qawwee siin jedhu kuni akka ati siyaasaan beeyne beekaa qawwee si jechisiisee si girrisee ofillee si girrisiisa baay'ee. Ufuma jedhu siyaasaan beeytu. Biyyi ka qabamuun siyaasan. Dhaaba siyaasaa tokko Oromoon yoo dandeette guddaa isaa ka fedhii Oromoo qofa of dura qabatee barreeffatee deemee bakka mara addunyaatti Faranjiitti, Bilxiginnatti, Tigreetti, Amaaratti mul'isu ka barreeffate yoo oomishuu dandeette Oromoon filannoo hin fudhatta mirga hange.
سيقلام ربي جرى المان ورمون دكون قرنا ورّي ما دنكرا كيسا روكا سكون بكتا كم كبتون يعني بالي روبي جد أما بريفت وقال ما يفرد فيديو كنا قال بيجلو فيك أبتي برسجنا تايترا أريودي سي جنة توكو كبتون له كتاتو يوكا جيم يوكا ولد يوكا بالي غافني سنكبت مفتيو أم برباد نرى كفلتو ده كوني كليري وراني توكو بيجي توكو كبتشوف مالك برباچسو بين نوتي وران مالك كبتشو أكاكبو أكميتك إجارمو كابو بين نوتي وران سنو ورانا چاكا كيسر لوكاديتي أسونتين ورانا فرنجيدا لينجيت استراتيجي ورانا بين ورانا كمي أكا إجارمو بين ويتكم بكوهي أكا نقهو بين ربي نقدر amaara jala seennet nu qabataniit nu leenjisan waytaachitti leenjuu san harka tokko leenji'aat harka lammaffaatiin aadaa amaara akkamitti akka dagaagsaa jiru akka inni nama ofii bakka maratti wal shoomu laalaa guddan jibbaan amaara wayta san keessa nu seena jechuudha jibbaan nafxanyaa wayta san keessa nu aadaa jirattiin akkana ani bikka leenjitti akka harargeetitti haasawinaarra harargeen teennaa bikka leenjii jarri bikka jetti bakka jenna nuti nu baaletti bakka jenna jarri bikka jetti dhiifama keenyatti bikka leenjitti mucaa wahii ibroo jedha ibraahim nama harari afaan aksantii harargee haasaya akkana jidaara nu qixxee jira mucaan kun baduu yaalee qabanii tumanii ajjeesan halkan an jidaara gamana jira tumani asoo iyyuu afaan oromootiin asoo warwaatu ajjeesan aadaa ummata kanatu nu lolchisiisa wanni jedhu wayta san mataa keessa na seente egarii maal jedhan basilxanaa laa yetasawwa leenjirratti ka du'e akka dangataa ka du'e jennee awwaala ani dhagaa gurguran ummata kana wajjin lola achillee yoo dhaqe mataa jiraa facaasee du'a malee rabbi jara kana wajjin na lolchisin gaafsan murteessa sa'atii kana sa'atii zamana amaarri bulchu arra bilchiginaa kan dhaga'uun barbaadu amaarri kwaan inni taaddasa maali jiranaal bultu jiranaal tafarii bantii jiranaal maali isin jetti ummata keenya kasalaalee ashkara jiraanam shaniif si lakkooti bulchiinsa akka jiruun gubbarraa haga dakaatitti akka sigree kanatti amaara bulchaatu baala keessa dhufee qabalee ka bulchu amaartu baala keessa asiralaqaan poolis xaabiyaa takka itti namadhan asiralaqaan amaaratu matooraqaan amaaratu bulchaa poolisii baala keessa baala kan fagaatti gojjee bira zamana amaarri bulchu zamanni dargi zamana amaarri bulchu zaman Hayila Sillaasee zamana amaarri bulchu zamanni Minilik argitanii waan taree kana dura xalayarra kaadhu qaban kanarraa ka akkanasi jallisuu hajamee sinfanya jinni si sodaachisanii kararraa si qabuu hedan akka ati negosheetii kan kee qabuuf dura watakka harkaan qabannee si godhu hin yaalan no Ingrisaan tokko seene ko eenyu maqaan isaa aanolee maali jedha calanqoon amshi barraayanta sheexaan qoy deeyisa tokko ariinaa deeqaa takkatti namni wahii asiin dura bilookiin godhinii naan jedhe girisa eenyu maqaan kee jedhe maqaa isaa gaafadhe isallee bilookii godhe ani dhugaa dubbachuuf kutta jahannamitti amma achi dholuun danda'e ambaasoo addunyaa kanarratti nama kiyyibuu jibba dhugaa isaa nama wahii namuma fira kiyyaa in kijiba bakka in kijiba dhugaan dubbatu qallichi salaata maalii kanan fedhuun barbaadu masjiida biratti deemee footoo qa'a nakaas hin jedha footoo maal jennaan footoo biyyatti galuu yoo asitti footoo qa'a wanni inni dalagu cufti isaa kijiba
ana moggaa kudhan dubbisne dhugaa isinitti hima maalifi bakka namni kijibu waan biriitiin isa wajjiin haasa'u wajjii waa dalaguu maali achi duuba hin dandeettu bakka tokkotti kijibnaan namni sun haasidellee olaanti keessa isaa qaqqabde waanyoo miqqanyaa sharranya wanni cufti achi duuba sau arraba guddicha fiddee anaaniin kijibee onaan jette as gubbaa sakandii takkaaf hin turtu haga dandeettan kijibuu yaalu dhugaa dubbachuuf bafisum waan kijibee argadhu san dhugaa dubbadhallee margadhu jedhee amanaan akkasii bifa manaa godhan baaki sigale zamanni wayyaanee duraa ka ture zamana amaarri bulchu dura kana gadi qaba asraar oromooleen bulchaa turte wajjiin jaranaalli damissee bultuu jinnii qiraaqan boos jette amaar atin beetu yaaniitir jar akka jaraatitti oromoon hin beeknu hin beeknu horiidha numaru jara biratti amma jarri damissee bultuu nutti lakkaa'anii damissee bultuu baay'ee gimmaash oromoon jechuun zariin isaa oromoo qulqullu jechuun nama qorqabbiin isaa amaare amma masfiin fayyisaa jaranaala goote masfiin fayyisaa oromoo jetteetiin dubbachuu edda akkas jechuu dubbi namichi takka afaan oromoo naasee namichi takka afaan oromoo haasawutti saalfatu abbee tokkichaa fiddee ETV gubbaa keettee abbee tokkichaattu ETV bulchaa ture waggaa tareesiin jetti amaar nama qorqabbii oromoo qabu nama uf ta'ee waan rabbi isaa kenne rifeensa baay'ee rifeensa fardaan hidhatin rifeensuma rabbi isaa kenne filatee fuula kana qibaatii daaraa ibsachuu didee fuula saamuna maan dhiqatee akka rabbi akkuma rabbi isa uume kanatti as bahu hin jaalatan Bangladeshi fakkaachuu qabda Chaayinaa fakkaachuu qabda Araba fakkaachuu qabda Amaara fakkaachuu qabda qorqabbii keetiin yookaan fuula keetiin yookaan areeda keetiin yookaan uffata keetiin ati maali an akka jiru kana kun rabbillee kana jaalata namnillee kana jaalata baay'ee namni akkuma jirutu kana dhufti jaalata waan fakkaatiin for example areeda asillee anfarroo injillee areeda kana haadachuun aadaa faranjiiti faranjiin akka jiru mul'atu gooti ofirra yoo takka ofitti nambisu amaari tokko tajaabii waa fakkaatuuf identitii ofii waan qabneef akkas godhuun jira Pakistaanii jinnii kana olaaltan kana mul'atu gooteet asiin anfarroo guddifti akka kun aadaa jiraata atammoo ufuma ta'e akkuma sitti fakkaate yookiin akka warri gee fakkaatu simple identitii kan kee uffata aadaa keetiin uffadhu ijoollee tantee amma kana dhiisi kun basiita ijoollee tantee wayita guddiftu waa itti himaa guddisan ijoollee ati ebalu jedhamta ati ka Ahmad ka Tolosaati ka ebaluuti biyya tirratti dhalatti Oromiyaa jedhama biyya guddoo Itoophiyaa keessatti guddoo ummata miliyoona 75 akka baalee roobee lakkaa'utti qabdu keessatti dhalatte ati yoo lakkasin jedhan amma shanee wajjin ummanni shanee kun maal jedhame 40 waggaa tarillee 40 hin dabalu hin hir'atu gadi hin bu'u waggaa achi turullee 40 waggaa 20 mar'allee 40 Oromoo miliyoona 40 Oromoon reeffi isiillee jiran isiillee takka lakkaa'amee beeku yoo lakkaa'ame absolute majority akka baalee roobee yaadutti ni yaadutti akka baalee roobee tilmaamutti dhibbarraa dhibbatti majority akka ati taatu abashatu taayitaa gubbaa jira hin barbaadu amaarumaaf Tigree qabata taayitaa amaara Tigree history Itoophiyaa kan Oromoon waraana wayita maraa waraana jiranaalli habbaan afurii shanii yeroo maraa Oromoo zamana Minilik illee Oromoo zamana Sillaasee illee Oromoo baay'ee Haayila Sillaasee jechuun maana isaa beektu Haayila Sillaaseen Yahudaa ta'uu beektu anamma Dr. Abiy nuun shakkabar ummanni Yahudaa kun baay'ee dangerous baay'ee clever ummata Yahudaa girristu akka agartanii ummanni Yahudaa mistiriin tokkoffaa addunyaa Pakistaanii keessatti dhalatee wal horeet prime minister ta'a kana beekamsiisa har'a Faransaayiin ka bulchaa jiru Yahuda waggaa afran har'aa dura Ingiliiziin ka bulchaa ture Yahuda achi dura ka bulchaa ture Yahuda waggaa jahan har'aa torban har'aa dura ka bulchuuf qabatuuf biyya elekshinii competitionii seenee kufe Ed Miliband jedhama Yahuda biyya Ingiliizi George Bush Yahuda taarifu
Yahuda ofiin jedhee takkaan jedhu. Tabiyya keenya jirtu tun qulqulluu Yahuda miti. Zirriyaan jara moo ambassaa zamna gada Yahudan kun safaatan seenaa wanti qoosimti fakkaatina jiratti rabbiin tun addunyaa kanarratti ummataan fattanaa sheexanatti aanaa jedhee ni facaasee bar jiratti. Abiyyi kaleessa inyaa dhiyoota namni taasoo paarkitti amaara walitti qabe Yahudoች ናቸው Yahuda nuun jedhanii haa jedhanii shakki Qureeshii shakkite amma anqara Eertiraa seenaa namichi namni tirriktii Itoophiyaa kanaan deemu shakkamuun barbaachisa. Imma gara haadhatiin imma gara abbaatiin jiratti digala. Waan bassaa zamna gada Yahuda gallaan Haayila Sillaasee jaalannaan nam tokko shakki. Haayila Sillaaseen Oromoo sin jedha. Oromoo miskiina re'ee ilmatee gaala ilmatee horii ilmatee aanan dhugu kana waan beektuuf jedhe maal akaakayyuu isaa guddinaa ittiin. Namichi guddinaa wahiituun jiru zirriyaa Oromootuun qabu. Qulqulluu Yahuda namichi. Qulqullu. Alaamaa Yahudaa isinitti himaa caqase. Caqase dura zaqara. Rabbi si harazzaku caqase. Yahudan akkuma beektan dajjaaliin dhufeetiniin dajjaal addunyaa bulchaa dajjaaliin kun rabbi jettee amanti. Isa ibnu Maryam alayhi salaatu wassalaam hin dhufnee ganaa ka dhufu Isa jetti. Maqaan Isa jarri Yeshua jettiin. Yeshua haa ta'u malee ka dhufu jarri garuu antiikiraayisiis ka amaarri kiristiyaanni jettuun ammoo dajjaalitti amanti. Dajjaal milkaan isaa maali? Piraamidii Ijiptii kana agartanii. Doolaara takkatti Ameerikaa irraa olaaltan akkana triyaangilii jira. Triyaangilii keessan ija takki jira. Dajjaal ija takka qaban beeytanii. Milikinni dajjaal akkana kunoo triyaangilii. Haayile Sillaasee footoo isaa ka Afrikaa gubbatti inni kan yoo dheeytanii ilaaltan akkana harkisa. Harkisa akkana akka triyaangilii. Kana qofaa miti. Ragaa lammaffaa masaraa mootummaa Minilik keessatti Haayile Sillaasee bakka inni irra taa'u namni dheeytanii footoo kaaftan laala minxaafiin isa jalaa bule. Asina makaluu kana Girisoonni rabbi isin yaa aramu. Asumaanuu akka barataniif barachuun barbaachisa. Oromiyaa barmoota Oromiyaa buletti jijjiiran jettanii buleen sun milikkata Yahudati. Yaa Abdurazaaq yaa Tamaam yaa Ismaa'il yaa Biqilaa yaa Minaamini yaa Gabbisoota buleen alaabaa maaliti? Alaabaa Yahudati. Itti amanti. Minxaafii amma biltsiginnaan minxaafii hadaa qabu nama aftiin faranjiin diimaa nama afti. Biyya Yahudatti nama sirritti jaalatan gaafa inni dhufe piraayim ministeriin Israa'el bulee sama'ii fakkaatu san si'aaf. Bakka Haayile Sillaaseen irra taa'u dhaqii minxaafii isa jalaa laali warra Jaafurii qofaa argatan. Yoo laalte minxaafiin isaa bulee ta Minilik diimaa. Minilik walaamoo jechuudha. Minilik jalatti miti. Yoom si galawu baradha gurra si calawu. Biyya tana akkanatti tirriktii kanaan amaarri qarcabbeen daalachi kopheen uffatiin uumee biyyaa garraatti irratti wal fidhu tana sistema kana akkanatti dalaguu hin danda'u. Jaratti keessa jira. Dubbiin duuban jaratti keessa jira. I'm telling you. Nu gurraacha miti jetti bara amaarri duroo itti baratu. Wata South Africa kana wal erganii nu gurraacha mi bafisum nu zirriyaa arabaa qabna malee gurraacha mi. Of course anin beeku. Rifeensi kee akkanatti hin dheeratu osoo gurraacha taate. Asoo Oromoo taate rifeensi kee akkanatti hin dheeratu. Boolee kana yoo deemtanii amaara laaltan bara hindii fakkaatti. Gariin hindii fakkaata, gariin Banglaadeshiin fakkaata, gariin Sooriyaa fakkaata, gariin jirattii taan fakkaata. Qureesh. Laal. Marmar. Asoo marammarii yoo duute rabbi si gaafata. Marmar. Mataa rabbiin sii kenne kana shiishaa keessa yaasin shiishaa eega marammarti tuuti. Tamaraamara. Minxaafiin kabajaa ta Yahudaa bulee sama'ii fakkaattu jiran. Maaliifi nugusa lamaa ka masaraa tokko keessa jiru kaaniif bulee afanii kaaniif diimaa afanii nu siin galu. Amma kanafaa Mustafaa jaratti himtaa. Hangaasaa maalii kan inni himtaa? Of jajuufi miti. Akkasitti rabbiin nu uume garu. Inni maraamaraalle. Naan tokkocha surree inni uffate shamizii akkatti qollafatu laala. Awwaan isin laaltan kana maal haasee jinnii qiraaqin boqonaa maal uffate? Manatsiri irratti ilaalaan bara amantee manumaatti takka uffata jijjiirata aynata tokko uffate rakkoo qaba namichi yeroo mara asoo qabu asoo jijjiirachuu danda'u aynata tokko yoo uffata rakkoo qaba akkasi rabbi nu haa beeksisu
dhugaa dubbachuu fi waa shakka wanni akkana siyaasaa Itoophiyaa xaxee biyya dhiigaa godhee biyya gaancuu biyya daabiloos godhee waytamar ummanni wal fixuuf siistama jiratti Yahudaa lafa keetti moo ambassaa zamnagada Yahudaa nun jettee maqaa jaraa akaakayyuu amma kaluu kana waaq jiraa fi tafarii baafatan. Amma Birhaanuu Naggaallee osoo akaakayyuu gaafattee bara waaq jiraadhaati. Ermiyaas Laggasa waaq jiraa. Dooktar Baddiluu Maalii Shumiyyee waaq jiraa. Asteer Badhaanee Maalii waaq jiraa. Really? Isaan Oromoon kun cufti isaa faaraadha. Miskiina jedhanii si amanan. Akkasii amanan bara hin amanan bakka jarri amantii bakka. Bara Tigree amma hin saamne yoom saamnee dhufnee bargaaf tokko taayitaan qabanneettee Giriisaan Tigree amantii bara. Unbelievable. Bara Giriisaan Tigree yooti inya machin biyya abalessayne biyya bareechines hin jettu dhugamaan kalibbaachuu dhumeewu. Akkamitti dhakaa fi biyyee wal keessa akka Rabbi kaayetiin uumuu garte dachii tana Rabbiin dhakaa fi biyyee fi dhakaa bishaanii wal qabate. Kombinaashinii dhalaa ilmi namaa kunillee. Ilmi namaa kunillee wanni Rabbiin Aadamiin biyyee bakka maraa guuree uumeef Yahudaa si keessatti uumee ummata haasida ummata qarcabbee ummata sikireetiin beekame ummata lafa jala malee gubbaa kanatti nagar. Gurraacha keessa seentee jarri addunyaa kanarratti nuti warra filamne jettee amante. Eega filamne bakka bara nu bulchuu mirga qabattee amante. Kun daalachaa'ee kun gurraacha'ee kun gurraacha'ee kun daalachaa'ee kun adii fakkaate amma warri Israa'eliin bulchaa jiru warra Zaayinisti adii warra Raashaa kanaa waliin makamee addaate. Yukreenii kanaa waliin makamee Poolishii kanaa waliin makamee addaate. Jarana mataa Rabbi isinii kenne kanaan tamaraamar. Waa xiinxallaa wayita jedhamu gadi qabii xiinxalli irra buttee waan hin beekne irra hin girrisin siyaasaa yoo raasuuti siyaasaa sirriitti bara beeki siyaasaa kana duuba waa baay'ee jira addunyaan koolfixuuf zirriyaaf oppideewwan kana beeku baay'isuu namni zirriyaa ofii malee hin jiraatu Ameerikaan bar reed indiyaa ka fixeef zariin Awurooppaa adiin zariin kenna mangistii haa ta'u itteeti maa ilma namaatti mijala Aburjini dhaqanii Awustiraaliyaa keessaa kan fixaniif zaranyaa waan ta'aniif. Faransaay cafaytee uummata Ispaanishii jinnii kana walitti qabdee kan bulchitee akkasii cafaytee zaranyaa waan taateef. Roomaa Impaayeriin addunyaan nu bulchinee maqaa Roomatiin Israa'eliin biyya keessaa xaragattee ariitee bakka mara dhayitee kan bulchiteef zaranyaa waan taateef. Kuni uumaa ilma namaati. Kan haqa wayita jette Xoobbiyaa jinnii hin taa'isaran. Uftaatee nama wajjin akkatti jiraattu barreeffattee haddii itti gootee reellaayin Giriilaayin bicaalaayin jettee akkasitti gootee hojii jiraata. Yookiin amaarri wayita ximqanni dhufe mara rabshaa sirriitti godha. Ximqanni amaaraa የፖለቲካ ጥምቀት ነው. ximqanni amaaraa addunyaa kanarra ka amaaraa malee kabri hin jiru. Kanaaf bara injiratti Yahudaa hin jiru. Kiristinnaan amaaraa kiristinnaa biyya biriintitti wal fakkaatu. Kiristinnaa amaaraa qofa. Kiristinnaa amaaraa ka muka fixan lafarra ka muka fixanii bobeessanii fixan. Agartanii addunyaa kanarra Kristina nuti biyya kiristaanaa keessa jira. Arraashaa jira amma biyya Raashaa jedhamu jira. Raashaa kanatti muka bobeeffatan hin jiru. Kirismasii jedhanii gaafa December 25 iyyuu muka artifishaala fidanii mabraatii irra godhanii artifishaala godhanii. Maaliif muyin hin ciramu? Muka cirtee biyya oolaa itti buuftee dirqii gootee dirqii itti gootee achi keessa uummata arguu fila. Har'a qabeenya bakka mara rizoortii jinnii maali jedhan kana bara jara qabata. Jara deema abbaan hoteelaa eenyu eessaa dhufe faamiliin isaa eenyu maqaan isaa eenyu akaakayyuu isaatti jala deemaa qoradha. Uummanni maafii fi shayxaanni mul'atu asiin dura isinitti manatsirii gurraacha uffatti. Jara hayqii gu'aa isaa gubbatti agartan soodaree fa'aa gubbatti agartan. Manatsirii gurraacha uffannaan shakki namichi. Yeezaa morreef budaa. Maal dhokata? Waan dalage beeka. Lafa hiyyeessarraa akkatti buqqise beeka. Akkamitti mootummaa kana keessa seenee mucuqqodhee akkatti ilmaan isaa alatti yaafate beeka. Maafiin yeroo maraa manatsirii gurraacha uffatti. Makiinaa jiraallee mastawaatiin gurraacha. Warri mootummaa kun addunyaa kanarratti maal dhokata? Maa biyya bulchaan hin filame maal dhokata? Hattuu bara maafiyaa. Higgaawii maafiyaa fi higgaawatti maafiyaa waan jedhamu jira.
amma gaafii barreeffadha. Mee biyya jirtan nama callisee na laaluun barbaadu socho'aa mablaalaa taallabbe akka niwukileeratitti egarii paawarii taatee dhoota bara. Calliftee reeffaatu qofa rafa haga jirtu wuxxisi. Komentii barreessi biyya keessattuu wanni barreessi inni qofa baran akkaatti waa sochootee involvii godhuu barbaadu beektuuf nuhu qorra keessatti raashaa keessatti kunuun sochoota maan sochoona socho'i waa gaafadhu waa barreessi waa dubbisi waa dubbadhu biyya keessa jirtanme dafaa biyya barreessa wallo lakki biyya keessa jirtu barreessu bakka amma jirtu sitti naan zirriyaa keessatti hin gaafanne ati ijoollee wallaggaatti ijoollee wallooti siin hin jenne bakka amma keessa jirtu an kun raashiyaa jira kana kiyyamma yoo barreessinan jettu Thailand jira baratu galatoon USA akkana kun afaan waliin beeknu maal bilisu USA nama lama USA okay Ethiopia roba garbi tafte roba garbi kun illee nama Riyadh Qatar shaggar kasi kuno shaggar Saudi Arabia South Africa akkana kuno lal zamanni akkanatti walitti kalay ya jimma raay kayro jira jimma bunan kenin Germany Taif Kuwait Russia jira kayro jira Saudi Riyadh Denmark Ismail Abdi kasi Oromoo bakka mara jiraachuu qabdi Denmarkin ilma kan kee akka prime minister biyyasanii godhu achi calliseetuma sadaqaa nyaattee makki qorra san keessa akkanatti kottooyte jiraatte ilma keetitti mi'am Saudi Arabia Moscow warri Moscow jedhu kun in qoratamtanis nama Nairobi warra dhugaa kunoo kanneen UAE dhugaa kunillee France dhugaa kunillee Itaali dhugaa kunillee Riyadh irraa dhugaa addunyaa jechuudha garte Canada fa Australia hin jiru ani Canada maamila baay'ee qaba beeku dura Jimma Abbaa Jifaar Makka Raayi Russia Fawziya Ibrahim atin qoratamte Australia amma qalbii baalee tokko jira qalbiin baalee tokko faaraadha tokko araada tokko arifa tokko ba ka faaraa kun maali kama nama callaa hordofu ka ofii waa kireetii godhuu hin dandeenye Singapore waaw Taahir kun takka Singapore jedhu ofumaa qooyin an barra deebee ilaala baay'isuu komentii Bulgaria Seattle kun dhugaadha Saudi Arabia Qatar Galatoma UK ka jedhee jira Taahir Umar okay akkasi kunno wanni barbaachisu amma sochootan jechuudha amma sportii dalaguuf awwalan namni sportii dalaguuf ufoo isalar ha ufoo is Allah nadaaji itti guutaa jira kun nadaaji jira tayyade irra deebi'ee lamdan kaydullee galatoomi barreessaa agarsiisa irra deebi'ee gaafii namni qabdan ammoo keessa buufadha gaafii wayita gaafii gootan akka Qureeshatti barreessaa gaafii ta'uu akka beekuu fi akka wanni isin barreessitan sun sirriitti mul'atu amma yoo mana rifeensaa bantee callisee mana nyaataa jettee gubbaa barreessiteen gurguramu wanni sun akka mul'atu godhuu qabdu asirratti kalarii birii gurraachaan barreessaa jirtanii gurraacha kana malee kalarii birii keessa buusetu Qureesh gaafii gaafate immediately naagalaa kun gaafiidha jedha kalarii addaa asirratti makee biree Qureesh akkasitti salaxanuu qabdu ilmaan keessan akkasii barsiisa maqaa jaraa maqaa baratame kana ittiin baasina maqaa caccabsaa akkasitti maqaa furgaasaa maqaa bulchaa abbaa biyyaa abbaa gaaraa abbaa biyyee abbaa lafaa bakka bar abbaa sululaa abbaa oromiyaa amma sigara onnan haasoo kun abbaa sululaa abbaa lagaa abbaa tulluu abbaa daadimoos abbaa soofumar abbaa diinshoo abbaa gaasara kanatti baasu beektu ijoollee maqaa akkasii baasa lolaa lolchiisaa dammaysaa boochisaa ari'aa
furgaasaa buqqaasaa maqaan kenna kana ta'uu qaba. Biqilaa yoo naan jette hin biqilta lafaan qabdu hin biqilta. Lakki maqaan Oromoo maqaa qorqabbii ilmaan kenna ol kaasuu ta'uu qaba. Abbaa biyyaa ajaja mul'ata dammaysaa dammaqaa miti dammaqaan ofii dammaqa dammaysaa irree morma maqaa akkana baasa. Namni gaafii gaafattu yoo fuulillee nyaataa irratti lafa kaa'e shiishallee utuutaa sakandii takkaaf lafa kaa'e namni gaafii gaafachuu barbaadu kun tokkodha kun nama galeef qo'ate kun Qureeshii tokko seenera Muhammad akkana kun olaal mee karaa Oromoon tuni itti waltaatuun irratti waa jedhii jedhu kabajaa ati waan ansiin jedhe sii galee barreessiteef sii deebisa. Namni dhibbarraa dhibbatti wal ta'u addunyaa kanarra hin jiru dura kana bara. Gandi tokko warri tokko waliin galu. Akkasitti nu uume rabbiin. Akkuma fingerprintiin kenna addaan jirutti yaadni kenna addaan jira. Garuu somehow parsantii 50 ol akkamitti Oromoo walii galuu dandeetti. Oromoon sabni keenya ka Wallagga jiru ka Baale jiru ka Wallo jiru ka bakka mara jiru parsantii 60 irraa haga 70tti uummanni jedhaa jira. Walii galee already walii galee jira. Jara keessa deemee kalaaqu warra siyaasaati. Warri siyaasaa kun parsantii 50 olitti akkamii walii galee waan jette ammoo nutu foorsii godhuu qaba. Ana isi Khadija biqiltu si galee tanniintu foorsii godhuu qaba. Gaafa nuti political awareness qabaanne gurra micciirree gara ofii barbaadu lakki Finfinnee tanaati garama ofaa jirta. Amaara wajjin maal diriddiriin Finfinneen ta'uu Oromooti jedhi gaqqabi jetteef itti gadi qabdee ittiin anaasi gaafa nu gale dhaaba siyaasaa of dura kennee waan inni nutti qara'e akka qeesii faranjii waan inni nu qara'e gurra guurnee deemuu osoo hin ta'in waan barbaadnu gara barbaadnu oofuu dandeenya jechuudha. Sabni uummanni ammoo lafarratti parsantii 70 akka kiyyadhu. 60 irraa 70 uummanni tokkochuu Oromoon akka Oromootti socho'u irratti rakkoo tokko hin qabu sin jedha garatuun. Maal gochuu qabna seerna gaataan mala Yuusufiin kuni kalan itti godhisin jedhe yoo sii galee. Kalarii diimaa uhiitti godha ani gaafii ta'uu saniin beeka. Sila kudhan baroo keessaa isii ammoo kana ittiin deetuun galuuf nama kenna jedhe. Akka barra waan niqaatiin kun mataa keessa sin jiru kulaalitti akkas keessa godhatanii kanama. Wama baratame tokko hin barreessine amma hin baale roobee itti dur nama seensisu lakkoofsa tokko hin barreessisu 995 afur 3 sabaaf Solomoon 3 akkasitti barreessi akkasitti. Wama baratame kana hin godhina waan xiqqoo leeyyatti haala nagar marag moka. What the hell is that? Haashii ka goote kun beekan Oromoo tokko akkamiin Oromoo fayyaduu danda'a osoo Oromoon kutaan wal dhibdu. Lakki beekaatu bar saba sirreessa. You see? Beekaa faayidaa qabu ka dandeettii qabu Oromoon hagammaa hin qabne. Ka dandeettii siyaasaa beekullee ijaarsa fi akkamitti galii akka Oromoon geettuu hin galiniif. Kana saba bal'atu irra arga jara xiqqoo sanirra beeytonni Oromootu yoo walitti qabdan xiqqoodha. Isaanirra ammoo sabni keenya gabbahee dubbatee carraan arganne akka jira madarakiin arganne malee akka hagamtu beeka intelijentii baay'ee jira namni keenya katakkaa osoo haa abaaca osoo hin jedhin addunyaa bulchuu danda'u jira nu keessa Oromoo keessa dhugaa isinitti hima. Kunniin carraa argatee as bahee gorsa yookaan bakka isaan kennine dhufaniitiin itti piriichiitti godhan xiqqaaqanii qirqirqir godhanii gurra duuchanii biraa deeman booyanii boochisanii. Ati dura sii haa galu akka nam tokkootti ani mee siyaasaa hagam beeka maaltu naa gala Oromoon tun maal godhu qaba akka bilisoomnettee uf gaafachuu. Gaafa uf gaafatte yaada kan keessan sheerii godhu. Hiriyaa kan keeti ka wajjin dalagu ka wajjin nyaattu jaartii tante. Fira kan kee ilma bira keeti ilma obboleessa keeti wajjin haasofte akkasi dubbiin siyaasan akkasi deemti.
dura siyaasaa barachuu qabna. Gaafa uummanni tokko siyaasaan qaran nam tokko san gabru. Nuti dura wanni nu hafu ABCDin kenna siyaasaa hubannoo qabaachuu qabna. Maaltu nu baasa? Maal barbaadna? Akkamitti deemuu qabna? Dhaaba siyaasaa wajjin akkamitti diilii qabna? Waan jedhu irratti dalagu. Muhammad Abdallah waan intaan asirra barreessaa jira tokko yenna maqaan isaa nama ittuu waan intaan balleessee qaba as namni mana kana jirtan qaba I think ingirisaadhaan fakkaataa meeqa maqaa isaa laala jiru namni wayii asirratti Nuraddiin Kombolcha shurmuxinaa jettee barreessite ሰው ብሎኪ ታታችኋት እስከዛ ጀሃነም ትኩታ asirratti hin hayyamamu kun mana gara isaatii miti mana ummanni itti waa wal baratu wal barsiisu Nuraddiin Kombolchaa kan kuttee jedhu oh what the hell is that ሽርሙጥና ምናምን እዚህ ጋር አይሰራም ያንሳን ዋና ከና ዋና አዳ ኦሮሞ ከሰንጂራ ስረት ወላ ረብሱ ማሊን ኩን ስረት እንደለጉ አካሲ ጉረስ ይቻለው ኩተ ጅርተ ጀሃነምት አሲቲ ዋጋፈቹ ቄቁ እንደንዴታ ወንበርባደ ሞሮሙ እንደንዴታ ዳማ አረብሰ ጅናን ዳማ ኩማ አፉሪ ፊ ዲበሰ ዲገተኒ ጅርተ ሜቢ አዱኛ ራቶ ኮፋና يوم بيكن كنت أجرا ريب يري نور الدين والله بتر إن بيتنا سوور بيت أنا جول له صاحبتي يا توجينات ده وجي أبو تقاس نتمام نما سدي موافوري بلوكي كوري هاجر رانديز بلوكي وامبرا شاي وجين أبو وامبرا أصل سنت أدبان كوبي وفي الرباطة كالسي كرتة ولفكا وجواتة تة سوفا قبا taphataa qorsoo nyaataa maal jechaa haasuut mal as gubbaa nama arrabsuun isarame kuni mana itti uummanni Oromoo salaxanee qarame itti wal geefu kun ka salaxanuuf deemu kun ka salaxane kun ka naqqa የነቃ የተብቃቃ የገባው ይሄ ቁረይሾች ቤት ነው ሱባ ሴንቴ ግርግር ማሊ ነና አይሰራም አይሰራ በረዱት ድራፍ ይነገርቱ ምንም ለማረብሱስ ከዚራ እንቁልቁላይ akakai so jim bloki gora isa ko fasonde ne mana jiranala sente safatun indalo lalte qarana magamtu sen hagamtu skesa wa wala rabsa ajira me to kujas skesa basem quraish nam lama tarte rakut jahannam jira hinjuru akitti wal barsiisan ayna tabain kan kabala barsiifta kan kalcho kan karate jira doit kan tesan itibut kan bloki got agarte akkanan wa shamaqayte bar أنت تنبغال جبابة فردة بريدة ديما نجتين وشمايتين قاسر رفتك وتتمر ها نوكينا كانت جيسني أسكوبت تتعيدي تندوين أتقول قلويت قلويت جرت kana fakkaata ilmaan Oromoo baga jiraatanii bagool agarree warri viidiyoo kana ilaalin of duuba garagala laala gorsi kun isin fayyada maaliif amma nuti guruppiin gareen garamitti deemaa jirti Itoophiyaan garee hagamitti qoodamaa jirti waan jedhu raase bakka lamatti qoodamuuf deemti agar yoo oppidiyoon tun qalbii qabaattee akka ummata keenya ka siyaasaa baaftee lammaa magarsaa ka waamte kanallee taayitatti naqxee cimgootee akka Oromootti humna guddaa tokkoon as baate jiranaala qabdu kana wajjin koroneela qabdu kana wajjin Oromoo wanni cabsaatii fi lafti isa cabsitu hin jirtu tokkoffaa ashaabal fiilii fi amaarrillee nu barbaadan malee nu jiran barbaadu kuni advaanteejii guddaa lammaffaa saba guddaa sadaffaa saba risoorsii guddaa qabu sigalee amma nuti
waluma ta'uu walitti kalaa'uu yaada takka takka addaan jiruun dhiifnee xiqqimii Oromoo irratti walii galu. For example tokko bilisummaa jedha tokko Xoobbiyaa jedha ka Xoobbiyaa jedhu sanuu hin deeggaraan Xoobbiyaa eegalu cafa innee bulchine. Eegaluuf dura lafa Guraagee dhaqnee muuzii dhaabachuu dandeenye minaa gabaa. Maal si galchee? Affaariin dhaqnee soogidda nagadachuu dandeenye minaa gabaa. Lafa keeti irratti ofiif bulchite tiraktara amma jiru kanaa miti oriijinaala Jaappaan irraa fiduu dandeetti minaa gabaa. Yegiddi maqaan kan kee Oromiyaa ta'uu qaba. Inshaallah maqaa kan kee burraachuu argu. Baay'ee namni maqaa haaraa waan haaraa baasuu barbaadan keessan ni qunnama. Ani waan haaraa waan takkaa isin gurri keessan hin dhageen mileena qaba. Waan haaraa akka mana nyaataa mana dhugaa minaan buufata xayyaaraa kanaan waan haaraa isin takkaa hin dhageen afaan Oromootti hin dabaloo jettan. Warri afaan Oromoo bal'isuu barbaadan na qunnama. Ani woordii takkaa ati gurra kan kee keessa akaakayyuu kan kee ilmi kan kee abbaan kan kee dhageen as keessa ciisa. Gasi yaafna. Ahtummaan nama san ta'e. Biiroo Barnoota Oromiyaatti jijjiirameen girrisa. Of course Oromoon keessan social media gubbatti amma kun political awareness tokko san. Garuu wanni Qureesh ilaaltee ciiftee dammeexee agarte isa qofaa miti. Biiroon Barnoota Itoophiyaa illee jijjiiramee madabiin isaa samaayawi. Samaayawiin ammoo alaabaa yookiin alaabaa miti. Kalarii Yahudaati. Alaabaa Yahudaa maal qaba beektu? Alaabaa Yahudaa adii madabni isaa adii. Madabni adii ta'ee kokkabiin maaliin gubbaa jirti? Maaliin gubbaa jirti? Yahudan nama qaalii isaanii ka dhufe nama qaalii keessummaa qaalii isaa ka dhufee fi minxaafii bulee sama'ii fakkaattu afti. Kun maal himaa dur alaabaan amaara asoonuun qabatiin samaayawii qaba. Bulee qaba. Bulee kam seete? Bulee magariisa miti. Bulee sama'ii. Beektuu kanas. Aranguwaadee bicaa qayyii kana bar miliiktu fide. As Yohaannis itti as Yohaannis Itoophiyaan edalmee kana. Itoophiyaa miti inni achoolitti du'e. Achoolitti qabsaa achoolitti du'e. Kanu qabate milikiin aranguwaadee bicaa qayyiin kun ya amaara ortodoks armaan. Maraafuu wanni nu bulchaa jiru kana duuba isin amaara identitii hin qabne qofa irratti rarra'ina. Harki isaa duubni Middle Eastii seena. Dubbiin keessi xiillaa Haayila Sillaaseen Yahuda. Takka argite kana nama anaa sitti uumale. Haayila Sillaaseen Yahuda. Yahudaa ta'uu isaa wabaa ilaala. Masfartii qabna masfartii. Ani baay'ee Raashaa keessatti safara Yahudaa gala. Namni hin beekne. Gura si calabu. Nizaama ajaa'ibaa qabdi jirti nama hin xuyitu lafa jala malee gubbaa kana keessatti muta'u akka jirtu. Akka jirtu muta'u. Ati eenyuun deeggartaa jedha badhaadhinnaa moo kafaa'oo moo baaleeroo lakki. Ana Oromoo deeggara. Gaafa dhaaba tokko jala seente jaakkeetti uffatte kan inni sitti liqqa uffatte. Amma sii galee namni akka kiyyaa nasaan gara inni didemaraan gurra qabee micciiruu danda'a. Ati nama influensii godhuu danda'u yoo dandeette dhaaboo hin keessa seenin. Namni akkanuma kun kaumaa keessa hin jirre seenee miseensaa ta'u. Gaafa miseensa taate waan dhaabni sun hin barbaanne haasa'uu hin danda'u. Taarifaasa. Ati yoo dhiibbaa godhuu dandeettee namni haga wiisii jala deemuu ka danda'u taate firii bitti honnoo turu. An badhaadhinaa miti kafaa'oo miti an Oromoo. Shanee miti badhaadhinaa miti kanneen miti. Oromoo akkamitti akka jirru kun takka taatee dhaaba siyaasaa guddaa tokko taatee as baatee Oromoo fayyaduu irra dalaga. Anammoo nam tokko deeggaree namichi sanitti garagalee salaatee qibdaa isatti godhadhee bar namicha arrabsuu hin danda'u. Yoo arrabsuu jechuun qeequu hin danda'u arrabsuu yoo arrabu haraa qeequu. Sheenis si qabaa namni tokko fuudhee kitfoo si bite bar. Surriin kun hin bareedaa osoo hin jedhee itti nafeetta. Yusi sheemisi qaba. Tigree akkasitti lafa xiqqoo isii arraa kiiloo lafa kaaree 200 arraabsiiftee nama hagam asammatta. Diyaaqoonii hagam islaama goote islaama hagam diyaaqoonii goote. Yoo sanii waliin tuttuqin ati yeroo maraa firiidamii kee eddee jiraatta. Firiidamiin kiyya maali? Yaadni kiyya maali? Yaadni kiyya yaada Oromoon paawarii gubbaa ta'e. Maqaa Itoophiyaa waamatte maqaa Oromoo yaamatte. Baay'ee maqaa Oromoo yaamannee bara Itoophiyaa bulchuu hin dandeenyu. Taarifoota. Amma nuti Oromiyaa jenne dhaaba Oromoo jenne oma Oromoo callaa haasofne Itoophiyaa bulchuu hin dandeenyu. Ka wayyaanee kana nu mudasa.
ويانا انتهيت اسبوعي ويانا ارنت لم ذات تقرا باين amaarri maaliif Itoophiyaa irraa gadi hin bu'u jedha salqa dhufuuf farda yaabbatu Itoophiyaa alaabaa ol baasu Itoophiyaa amantii isaa qorcabbee Gondarin keessaa fudhee Itoophiyaa masiinqoo isaa Gondarin keessaa dhufee Itoophiyaa ixaana isaa Goojjaamin keessaa fidee Itoophiyaa itti baafata aqli ani bar amma opinion Itoophiyaa jechuu kanan deeggara garuu inta shamaaqai bakka ittiin sodaatti Amaarri iyyuun sodaatti miidiyaa Amaaraa mataa dha'uu sodaattetti mataa maqaa jiraattu taayee shimallis maqaa Amaarati amantii Amaaratii fi maqaa Amaaraa qabdi kanatu shamaaqa qabar jira wanni na arsan kana asoom jirruuf taatee boksii dandee nu bar majority dhattee teessan katti buutu taate jara hiriirame baroo jennaan wanni guddichi bilisummaa jechuun interestiin kee eeggamu lafa keetii irratti abbaa ta'u mallaqa olii qabattee faabrikaa dalagachuu qaraxa sitti baay'essuu dhabu si dhiibanii biyyaa si baasuu dhabu kana haasofitee qilintoo si galchuu dhabu bilisummaan kana kabrii kun jannata jira abbaa lafaa lafti keessa raramee beekamee lafti tun maqaa Oromootiin waamamu akka Scotlanditti akka Walesitti akka Irelanditti kennan ta'u maaliif hin taane Oromoo tana maqaa wanni irra dhayaniif sistema Yahudaa ka maqaa Xoobbiyaatiin jinnii guddicha 4 kiiloo keessatti awwaalansan isa qabatanii deemuuf isaan jaamsina jedhaniitiin minxaafii aynata dhibbaa fidanii no uftaanee jiran uftaanee bilisummaa jechuun uftaanee jiraachuu nagadannee dalagannee haqa keenya irratti lafa keenya irratti ofii uf bulchu poolisii Oromoo ka Guraageen ittiin makamin poolisii Amaaraa ka addaa ta'e Gondarin yabichaa Maqaleen yabichaa Oromiyaan eegaaraa san jibbina bar isiniin galla dubbiin isin achi jira bar Gondari Amaaraa Maqalee Tigaaru Oromiyaa eegaara sistemni Yahudaa jechuun kana baay'ee apartheid jechuun kana baay'ee namni beeku kajarri shoomanii fidan Shimallis Daanyaachoo Korbaachoo ግራ ገባቸው ከምቶ አማራ ከምቶ ኦሮሞ ግራ ገባን ይወላልቱ አፋን ኦሮሞ ነው እንጂ ጨብስ አፋን አማራ ታሰው ጠንቅቆ ነው የሚያወራው አፋን ኦሮሞ ይተጥሩ በባይ ወይ አፋን አማራ ሰው ቶልቼ ሲርሲ ኦልሬዲ ነው የሚጨ ቆርቀብኝ እንዶ ይቹን ቀን ኑ ኦሮሞ ወይ አፋን አማራ ሀሰው ጨጨብሳ አፋን ኦሮሞ ሲሬሳ ኤገታ ኩኑንሳ ሀሰው በርባንም ማለት ነው ኡፍቴ ከሳባ ኡፊ ኡፍጀለ ሂሪርሴ ሰበ ጉዳ ከናም ቦኔ ሰበ ኡፊ ቦንሲሴ ላፈ በየ ጉራቲ ሰረት ጣፊ ማሽላ በቆሎ ፈጫፈቺሴ ትራክተር ኢቲቢቴ ገበሬ ኬና ቪላ ባዲያ ከሰቲ ኢጃሩ በርባንም መተከነ ቆቴ ቡላን ኢንዲዳ ቶይሌቲን ዘመናዊ እንጀራ ቀቤን ነቀብዲ ቀቤን ረቴቴ ቀቤን ረታውሰን ቆፈ በር ጅጅሩ ኢንቨስትመንቲን ኢንቨስተር ይወዱ ከኦሮሞ አባላፋ ወጂ ሸሪ ሆደ ኢንሌኛቴ ካን ኢንሌኛቺሱ በርባን ከካናዳቦ አራብሲሲሴ ኡፊ ክትፎ ኛቱ ሚቲ ከበርባን ኩኒ ጋፋ ባምቢያ ናናው ሰምቡልቼ ሰቦ ፊት ያደ ነምኒ መሩ አዱኛ ከነረት ሰቦና Amaarri sabboona, Chaayinaan sabboona, Hindiin sabboona, Ameerikaan sabboona, Raashiyaan sabboona jechuun uf ta'u awwala ufii yaadu jechuudha. Guraageen awwala wakarchii yaada. Silxeen awwala achi Muhammadii yaada. Oromoon awwala maaliif ufii yaaduun dhoggaa ta'e maaliif haraama ta'e? OPDO'n mataan isii በአማራ ቀኖና የተቃኙ ናቸው። አፋን ጀራትን ይተናከሩ that's a problem. ሸኔውን ጅቡፍ ትግሬ ጀነገልት ገልቱ ኦፕዲዮን ጅቡፍ ገልቱ አማራት ሸኔ ገልቱ ትግሬ ኤርገምቱ ትግሬ ከሎ ሚዲያው ላልተን አፋ ኦሮሞ ሚደመረ ወንኒ ሐሰው ትግሬ ፋሰው ታዛው አከሲ ጋፋ ወልቅምስቲ አከሲ ጋፋ አራበት ያኒ አሙጫ ሰምባጆ ጋፈና አራበት ይበቃ ወሊ ብልብላት እንዱ በእናቱ ሀብታሙ ከረን unfortunately kana fakkaatan aga siraadha hagas walqaa isineen gaa
nagaa keessa ilaalla. Assalaamu alaikum. Yes. Go bas. Go bas amma kun murad wajjirri Amerikaa ka maali walii gala kongresiin keessa isaa buluudha. Bakka juushiin jirtu bulu xafama. Wayita waa laaltan lafa laalaa, jidaara laalaa, soofaa laalaa, sa'aatii laalaa, waan mara laalaa. Kabiriitii walitti kompeerii godha. Ani isin qara baay'ee nama qarabuu barbaadan isin qara. An takka takkaan beeka faranjiin adiin maal direejii beeka jahuudan maal direejii takkaan beeka kam godha. Hin utaalta lafa seenta. Nama tokko amma Qureeshaas keessatti argee. Ani waa'ee Haile Sillaasee bakka inni taa'uu fi milikkata isaa akkanaa kan kuni milikkata maaliiti beektu? Milikkata dajjaali. Birri Ameerikaa birri takkarra akkanaatu jira. Achi keessa ijji takka jirti yoo laaltan jechuudha doolaara Ameerikaa. Hintsaa addunyaa irratti dalagamu cufa isaa kanatti deebisaa jira. Gubbarraa wayita drone wayita gubbarraa gadi waraabdu mul'ata. Akkanatti ilaala laaltee mul'atu. Ilaala Amaaraaf Tigree ilaalan beeku. Qureesh wayita gubbarraa gallaaltu Riyaadiin keessatti imaara guddaa tokko ijaaran akkana yoo agartanii jiraatan. Kuweetitti illee argaman kan addunyaa akkana ijaaraa jiran bakka malee. Qaallicha eegan. Qureesha jira dajjaaliin eegaa jiran dhufaa jiranii wanni godhaaf jiran. Lafa jala qopheessanii bara. Internet gaafa internetii zaragga'an moonaa dajjaaliin keessa nu seesisan. Internet jechuun marabusti gibaachu. Marabus. Qurxummii taanee jira. Qurxummii eega taane gurraacha akka kennaa qurxummii godhee nuun xamadatini jechaa jira bara. Faranjiin haa cabaa tamadu. Hagasiyyuu namni kennaa soo viillaa keessa guyyaa tokko hin ciisin. Asoo yootii ufii guyyaa tokko dhoofin. Asoo hamarii ufii guyyaa tokko dhoofin maarsadiisii Finfinnee keessa oofee afaan Oromootiin akka fedhetti masjida Oromootti salaatee qeesii mana qeesii Amaaratti mana qeesii Oromootti ixaana ofiin aarfatanii qiyaaman nurtiin gahenidha bara konkeen. Akka waliigalaatti akka dajjaaliif nu xalafaa jiran nu galaan numa hin beeknan. Oomollaan. Walaamoon ammoo asitti qixxeenyaan minxaafii bulee afattee dajjaaliif nu qopheessinidhaan. Alaabaan gamtaa Awurooppaa buleedha. Akkas si galaan dubbii. Amma kana baalee roobee malee nama akkasitti moo agarta? Wallaahi akka Itoophiyaatti hin galleef uummata Itoophiyaatti. Amteen of jechuuf mitan baqqaan argaa waan akkana kana arguuf hin galu. Maal goota? Sitti muu qaba. Baradhuudha. Ani wanni tokko babaay'annaani maa inni wanni sunidhaan akka keessanii kun islaamaa kun maa na'uun maal? Amma kaluu kana amaara yoo agartanii jiraatan affaarinaa amaara. Ya amaaraan guddaa lamaas faccam adda isaanii akka jarri rabishii qoshaashaa taatee sabaaf sablammoonni lafa buuse waan galeefiif affaaritti rarraati. Affaaritti rarraa wanti xiqqimii lama. Tokkoffaa amaarri islaama jibbitiin beeka addunyaan. Sau affaarri cuftiin islaama yaa. Affaariin maaliif itti makamte? Tokkoffaa olla. Lammaffaa gaafa tokko dayyuusni affaar masfiin fayyisaa affaariin keessaa dhalate tokko nyaa arangaadee bicaa qayyii gimalaachini haqaa jedhe. San fuudhanii irraa gaban jarri miidiyaa jiraa kumarratti. Amaarri tiriktiin nu bulchite. Amaarri afaan isaaniitiin nu bulchite. Amaarri ortodoksiin nu bulchite. Sadiin tana takka takkaanii gaalaa wendhaa. Bahal addaraashii amaaraa keessaa yaasaa sabaaf sablammoota itti naqa. Miidiyaa amaarri kontiroolii godhu Itoophiyaa keessaa fidaa gurraachatti biluu dheeraa meetirii sadii san fidaa achi kaa hacacafu afaan amaaraa. Hin ta'u. Intaloo amaaraa san malee hin taatu. Ta Hindii fakkaattu san, ta Baangilaadeeshii fakkaattu, ta Akaakayyuusii fakkaattu san, ta Ijiptiin fakkaattu san malee hin ta'u. Sanuuf fidanii akka aktara Hindiititti. Akka jirtu namaara hin deemne xaraanis Tigreen dhaqee isii biratti abeetti dheesiniin himata qaali. Opidiyoon dhaqee isii biratti tagaabza shalzaarii tagaabza alchoo jedhani. Achi Oromoon hin teetu TV Oromoo irratti aadaa Oromoo uffatanii TV Itoophiyaa faanaa gubbaa intalti Oromoo tashawaa gaazexeenyaa taatee achi gubbatti nama gaafachuu hin dandeettu. Gaafin kee kana. Qixxummaan achirraa jalqaba. Phaawulosiin keessatti doktorri Oromoo gaafa Oromoo hakkame an kana laala. An kasin laaltan kana laalu. Eenyutu afaan eenyutiin fayyadamaa waan beekuuf. Dhaabbii federaalaa keessa wanni amaarri baay'atteef maaliif akka ta'e waan beekuuf. Nama galeef barbaachise amansiisuu hin dandeenye. Yoo siin galin hin nyaattan dhuyidaa hin rafta tajjilu. Yoo sii gale si dhukkubsa.
sillee si dhukkubsa ofillee hin taa'u. Girisa matama adaabaa fuudhanii nuti warri waan kan sifak no nu gaafii ijoo gaafii qixxummaa takkatti nesitan deebiin tokko kana duratti lakkaa'ame dhibba sii lakkaa'ame. Maaliif Oromoon Finfinnee keessatti turjumaan akkamata? Opiniyoon deebisaa kan hin deebisu. Kaadireen bilisigindaa beekti kan inuun beektu dhugaa dubbachuu. Inuun beektu akkamitti uummanni tokko paaworii gubbaa dhufaan beektu jira. Jarri jaranaala lakkoofti. Jaranaal ibaluun Oromoodha. Jaranaal ibaluun zamana Haile Sillaasee yoo tokkochi lakkaa'u tokkochi. Kaadireen amma achitti wal geette kun tokkochi jaranaalli Oromoo hagamtu dargiif waraana ashkara amaaraa ta'ee dalagee yoo tokkochi hin beeku. Haile Sillaasee ka'u ni dhiise. Haile Sillaasee fi Minilik hin fagoo. Waraanni yoo itti fayyadamte qofa si fayyada. Yookiin ashkara yoo pirezidaantii taate ajajaan waraana waliigalaa Itoophiyaa keessatti pirezidaantii. Yoo biyyi paarlaamaan akka ammaatti bulte ajajaan Itoophiyaa keessatti waraana waliigalaa piraayim ministeerii. Ati ashkara jechuudha. Amma si galee naasuu qoci balin teettaa tana sin ta'in kaata. Seera namichi gubbaa jiru Yahudan sun tumate san eeyda. Dhumate. Garuu yoo politikaa keessa jiraatte hoo. For example, mana barmootaa eenyu ka Itoophiyaa timirti ministeerri Birhaanuu Naggaati. Ama Birhaanuu Naggaa waan akka loogoo kana waa jijjiiruu danda'a. Heeratu isaa kenna. Ama loogoo kana Birhaanuu Naggaatu jijjiirame kan Oromiyaa isin jettanii ka Yahudaa fidanii Yahudaa barku. Wanni Yahudaa isin himattan kun. Waraanni sun waraanni achiiru sun waa godhuu danda'a. Bakki isiniin galle kana. Marroo jetta ala kana. Marroo yoo dhufee jiranaala ta'e waa godhuu hin danda'u. Warra siyaasatti ka addunyaa sochoosu. Ka waa jijjiiru, ka aadaa kee jijjiiru, ka poolisii baasu. Ka heera tumbaru warra siyaasatti. Kana siin galii ni agarsiisaa Rabbi si haa galchu. Waraanni zabanyaa nyaatee cooma muratee wayita du'ellee kutee biyya eegu waraanni. Dhugaadha yoo qalbii qabaatanii warra siyaasaa kana cafaquu barbaadan cafaquu hin danda'an mafanqila mangistii godhan. Mafanqila mangistii illee yoo godhan biyyaaf bu'aan qabu kunoo Suudaanii agartaa jirtu waan taa'eef. Waraanni humaan beeku dhahi baluu meelee waan biriin beeku siyaasaan beeku waraanni. Siyaasaa baradha. Dhaaba siyaasaa tokko cimaa isaa ka ijoollee aqlii qabduu wal geette dalagadha. As baasaas akka sabaatti hin dandeenya. Kana dhaamsi kee karraa nagaa jiraadha. Mabraataaleen guutuun amaaradha. Of course. Kun olaal agartee. Gumrukni guutuun amaara. Teeleen guutuun amaara sii dabalaan. Maaliif? Dhaabbata federaalaati. Dhaabbanni federaalaa maqaan mataan afaan dalagaa Itoophiyaa afaan amaaraati. Afaan saba takka. Afaan qarcarbee amaara miliyoona 20 genne. Benefiitiidha kun jira. Akkuma dhufteen Gondarii Goojjam irraa dhuftee calaw jettee bara Oromiyaa keessa mandalee nettee dhiyoo tana amaarri doktorri 400 hiriira baate. Oromiyaa keessa illee Sidaamoo keessa dalaguu qabna. Kan Finfinnee dhuunfatanii Oromiyaa keessa. Maaliif siistematu jira hayyama. Kana kunoo bakki itti qabsootu as. Gaafa as keessa amaara buqqiftee sabaaf sablammoota itti kaloo itti bilisummatti. Bilisummaa qawwee qabatanii dhufanii Tigreen qawwee qabattee dhuftee bara imaaraa dalagdee keessa ari'atanii siyaasa keessa hin jirtu turte. Minority sanu akkas nagaa keessa jiraadha jabaadha abshuru